ಏ ಒರೆ ನಾಗರ ಆಹ yore naagara ሩትዬ yore naagara አሀ። ሩትዬ እንግዲህ Ruth fi Abrish ድጋሜ walitti wal fuudhuufi jedhama miti, akkasuma jedhama. Walii kanii turani akka beeknutti, diraamas haa ta'u maalis haa ta'u, akka beeknutti walii kanii turaniyyuu amma immoo walitti deebi'anii jaalala isaanii asaaddasanii Ruutiyyeen 300,000 galte, Abrishiyyeen iyyeenyumatti guyyaa 2n booda wayin har'a galgala 500,000 hin galaa. 500,000 fi 300,000 isaanii kabajanii kara gaabichaa isaaniitti asaaddasu. Gaabichaa isaanii asaaddasanii maatiin bakka jirutti, haatii fi abbaan bakka jiranitti, obboleeyyan bakka jiranitti, ጓደኞonni bakka jiranitti, xalaan immoo dibbinni jechaati, irrirri jechaati, isaan immoo gaabichaa isaanii asaaddatanii daa'ima isaanii waliin guddifachuu. Lu'uliyyee ደግሞ obboleessa obboleettii hin barbaachisaa isa Ruutiyyeen hindeessi fi fataa jedhanii jireenya isaanii jiraatu. Kanaan booda immoo Heermeellaa kan jedhamtu buzee ምናምን ምናምን wanti kan jedhaman kototaa kototomoch jireenya isaanii keessaa ba'anii jireenya isaanii jiraachuu eegalu jechuudha. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, Waaqayyo haa galatu. Nagaa Waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baa'atu. Maaliif subscribe hin gootanii? Maaliif share hin gootanii? Maaliif copy link hin gootanii? Maaf hin gootanii እናንተ? ጉድ እኮ ነው። እና ማለት ነው ana dasna dheeraadha. Ruutti fi Abrish ድጋሜ ወይም ደግሞ deebi'anii wal fuudhuudhaaf Ruutiyyeen tidaarii isaa ishii amma fakkeenyaaf maal jechaa jiru isinitti fakkaate? Ruutta fi Abrish walii kan yeroo ስለዚህ Ruuttaan amma kan gochaa jirtu kanuma Hermeelaan gochaa turte jechaa jiru tokko tokko waranyoonni kanumtuu hin galleef jechuudha. Kanaafii Ruuttiin ደግሞ akkas gochaa hin jirtu. Abbaa manaa ishee ofitti deeffattee, abbaa daa'ima ishee ofitti deeffatte waan ta'eef wanti Hermeellaa faana mukaan tawadaadaruu dhiisatii iddoo tokkoyyuu nama dhaabbachuu qabanii miti isaanii jechuudha. Kanaafiyyuu Ruutiyyeen ደግሞ waree kana dhaabuudhaaf, waree kana dhaabsisuudhaaf maal gochuu qabdi? Abbaa manaa ishii faana ድጋሜ bakka maatiin jirutti osoo abbaan haadhi jiran haatii fi abbaan eebbisanii duraanuu tokko gaabichaan jechuudha. Gaa'illi gaafa heerumtaan abbaa fi haati eebba haadha fi abbaa qabaachuu qaba waaqaa gaditti jechuudha. Kanaafiyyuu akka Dubaayii akka duraanii osoo hin taane bakka maatiin jirutti seera biyyaatiin, seera biyya keenyatti, seera Itoophiyaatiin bakka maatiin jirutti, bakka haati fi abbaan jirutti seeraan gaa'ela keessa godhatanii jireenya keessan akka jiraattan hawwiin qaba. Warri immoo hundi keessanuu kana hawwita viidiyoo kana share, subscribe, like gochaati nu jajjabeessa. Ara subscribe godhaa ቤተሰብ ኦ.